Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkami nagaa fayyaa jirtu? Baga jiraattan. Har'aan tana dhaamsa tokkoon isin himuu dhufe. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaami maal jedhan? Khayru naasi man xaala umruhu wa hasuna amaluhu jedhan. Irra caalaa namaa jechuun nama umriin isaa dheerattee dalagaan isaa toltee jedhan. Anaa fi ati warra umriin isaanii dheerattee dalagaan isaanii tolturraa Rabbal izzati wal jalaal nu haa taasisu. Leenki qaqqaalii fi gaggaarii inshaallah hanga gartee duniyaa taana jiraan waan hin beekne jecha, wallahi waan kheyrii qofa haa dubbannu, waan kheyrii qofa haa carraaqannu. Akka feene haa taanu, bakka feene haa jiraannu, diin keenya akkan irraanfanneen isin jee inshaallah. Keessaa yeroo ammaa tanaa miidiyaan babal'atee yaabboleessu TikTok irra hizbiin viidiyoo kheyrii hoggaati share goote namni tokko siin laalu. Waan sharrii yoo taate immoo gandi guutuun xiqqaa guddaan si jala wali qabama. Akkas inshaallah waan kheyrii qofa haa hordofnuun isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.